Hayega kabajamtoota hordoftoota qophii mana gaa'is isaa keenyaa. Qophii keenyaa irraa waa'ee odaa bulluqiin wayita kaafnu qaamota kanaa wajjin. Abbootiin gadaa jiru, gorsitoonni akkasumas immoo ogeeyyiin kan waajjiraadhaaf turizimii asuma kan godina warra gudur Wallaggaa irraa baba'anii fi qaamota hedduu qabanneetu kan isin biraan geenyu. Nufaana imala. Hayyeegaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa arri bakki jirru bakka addaati. Bakka seenaa bakka oromduriin dhalii dhalootaaf sirna dimokiraatawaa irraa uummanni addunyaa oromoo irraa fudhate itti dhaalchise odaa bulluqitti irra kan argamu godina horroo gudur Wallaggaa aanaa horroo bulluq ganda odaa bulluq keessa kan jirru cinaakootti karaa harka bitaatiin abbaan gadaa kan godina horroo gudur Wallaggaa nufaana kan jiran as karaa harka mirgaatiinis kan nattaanani jiran abbaan gadaa kan aanaa horroo bulluq akkasumas abbaan malkaa bakka kanaa nufaana kan isaan jiran isaan ittaanani kan argaman hayyoonni kun seenaa dhalee dhalootaa kabaroota kumaa hedduu dura ture kaasanii taasisee kan natti himan nufaana tura. Kabajamtoota hordoftoota keenya seenaa odaa bulluq isinitti himuu jalqabneetu kan jirru. Odaan bifa kanaan ciisee jiru kun deebi'eetti margee dhalli dhalootaadhaaf seenaa guddaa kan dabarsaa jiru. Maarreessitti abbaan malkaa odaa kanaa obbo Abarraa Qinaaxxii nafaana kan isaan jiran seenaa odaa kanarraatti jalqabne. Odaan bulluq bara qaataa bara uummata Oromoo keessa maqaa waajjuu bulluqiin odaa bulluq jedhama. Waajjuun bulluq abbaa malkaa kanaati. Waajjuun bulluq dhaloonni isaa asirratti waan ta'eef waajjuu jireenya kanarratti malkaa kanarratti gizee abbaa nuurannyaa ta'ee waa jiraatan abbaa jireenyaa ta'anii waajjuus horii shan qaba jedhu waajjuu bulluq horii shan qabaa horii shanan kanaa bishaan dhabuudhaan marga dhabuudhaan rakkatani maal jedhe waajju horii koo duraa didiimolii koo dura wayii na ajjeesi yookaan horii koo kanaaf naa burqi jedheeti waajju. Garraa miidha jedhu haroolessa qabate waajju dhufee bootitti kana gizee ga'u margi xinnoon tokko akka caffee hanjamtu jirtii jedhu isa kanaaf yaa odaanaa naa hoo na fayyisu barbaadde naa burqi yoo kanaa achi didiimolii koo dura na ajjeesi jedhee jedhu waajju bulluq jedhee bokkuu isaatiin gizee tuqu bishaan kun burqeefi jedhu erga burqee booda ati aani waajju bulluqi ati mooyyuu odaa bulluqi jedhee. Maqaa abbaa isaatti moggaasee jedhu boota kan moggaasee bishaan obaafatee deebi'ee galee jedhu waajju kanaaf bakki kun akkuma dhaabannee ilaallu kun burqaan kun sagali kan ijoollee jaawii maccaa salganiif jedhama akka dhageenyutti ijoolleen jaawii maccaa salgan tokko tokko isaanii ijoollee saaf burqaa kana laateeti asirratti akka kabajamtanii mudhatanii uftanii akka dhiyaattan jedhee ijoollee isaa salgan kun limmuu jaawii guduruu jaawii horroo jaawii. Leeqaa jaawii amuruu jaawii yaartee jaawii kaarraa jaawii liibaan jaawii leeqaa jaawii nam sagal kanaaf ijoolleensa sagal waan taanee burqaa sagal laate jedhu jaawii meecca laateeti erga kana qabsiisee booda gara meeccatti gala jedhu macca kun hammeeccaati umii ijoollee meeccaati. Ijoollee meeccaati hizbiin keessa jirru kun ijoollee meeccaati isa kanaaf bakki kun bakka seera qabeessa bakkatti gadaan waggaa saddeet sadii irratti hiikkatu. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa abbaan malkaa kun obbo Abarraa Qinaaxxiin waa hedduudha kan isaan nuukaasaa jiran waajju bulluqirraa ka'e egaa dhalii dhalootaatiif darbee odaan bulluqarra bakkatti waggaa saddeet saddeetiin sirni oromdurii. Sirni gadaarra qabeenya addunyaa ta'e itti geggeeffamaa ture ta'uusaati kan isaan nuuf kaasaa jiran maarree nuti wayitaa iddoo kana geenyu dhuguma bishaan tadhiidha yookaan immoo qarruu fakkaattutu as jalaa burqaati jira. Jamtoota hordoftoota keenyaa
سينا جاره دو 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 ترين سينا او دابو لكي نكالي سنة تماجر سرنا غدا ارمو خانا رقبين الدنيا ته كان ارم درين ديمقراسي تينا الدنيا الالتشي سنة ادو تيكي فاماتوري كيسا سينا او دابو لكي نكالي سن بران غات جف ماره اسي تيغا نموتا انا رقبت دي كيسا هاي يو تو قطن براجرو سانيش او بو دچاسا و داجور اكجد امن او بو دچاسا و داجون يورو مات سدر كاغولينا هورو غدر ولغات ابا غدات يسانيمو هوندي فما سرنا غدا ستيكي فما تريفي وايو دابولو ككنت منافير غرسان تنيسن ديبس اما سفانا ترا مي هوندي فما سراكاتي نتيما هوندي فمي اودا بولوكون واني ادا سغود برا كودافور افرتاميتوك كانچون اكا اما جيرو كنت وغا دبشنيف ثربات مرا وغا دبشنيف ثربات ما يچون مو غدا ثربات ميتوك غدا ثربات ميتوك كنكي ست اودام بلوك وغا سد سدتين ادو كنت غدان دوفي حلوبته المان جاوي ماچا كنتي ماريو ادو كن دوفيت غويا سني بلتي كدلما غدا ادبا سي هند دوفيت ادو سينا قبي سكنت اوكو هيكتا كناف مي اوكو جچوني مالجچو ربا غدا نتيما اوكو چون غدان شنيدا غدان شني غدا مرسا غدا كنكيست نمني توكو غدا باسوف مرسا شانكيسا دربو قبا اكا nanno kenyat akka iddo kanat akka sernagada oromot ittimakoda abbansa durabasu kaba gada atuma se kanufu abbansa gada base wagga saddetan satti ittimakota wagga kudajan satti dabbaleta wagga digdami arfan satti folleta wagga soddomi lamaffat doromata wagga furtamet moyu lubata lubata eboda مال تو تا صدرخان كون ادم صادم سماتا ساقبا لوبا يروتو لوبتا اي غدا كنباسو فيمو غره اورتا غرد دي اورتي كنت اوكو انجن كون اكلوتيت كان اتدرمجرا ان اتدرمكون خلالا متات مرتا بوديت نيداتا سبتا متات مرتا كتا وفتا سبتچون سبتا چکلي سغل مفاتيت كان هيدتو كان ادي غدا باسي بودا مالتو تا دوكو سرنا دوكو هي كان نجن نكون غدا ادي جدو ترغ باسي بودا المانجاوي ماچا ادي جدني ادو كانت سنه بلتي كدل ما هندربو هانغا سنه بلتي كدلمت وغا سدتنسا درمي مرسا كان كيسا كان دربي مرسا كان كيسا كان دربي كفاتو غدا باسا مرسا كان كيسا كان دربي لوبتا ايه اوفلي غافا ساني بلتي كدلما ادو كان دفيت سبتا ساس اوكو ساس باكي سينا كبسا كانت هي كتا اجود يوبيران ايه ندارار مدان تو ايه نمارار مرقيزيز ايه نقابس راقود ايه gadaan keessan gadaa maaliti yeroo maattu waan akkamiti kan isin barsiisaa jirtan gadaan amma nuti irra jirru gadaa roobaleeti gadaa roobaleeti waan barsiisaa jirru tokko akka seera kakuu maccaatti seera kakuu maccaa kan jennu barootan amma sila dubbiseen duratti seera kakuu maccaatti seera qaba سيركون وان شان سفودا هاتون سفودا سغاغالون سفودا نمجيسون سفودا صوبون سفودا كوفا امتا ساكون يوكان اچيتي امتا ساكون سفودا انكون اسرا نانو اودا كنرا غرا كيلومتر سغالي كانتو اجر سماچا كانجي دموجدا اجر سماچا كانت سيرين تماما سيري تمامي او دابلو كن جرت لللبما يرو لللبما نمني حاتي اكا سيرا ككو مجت ادساتو غبتا
namni yoote namni yoo sobe immoo sobduu amma yoo sobe yoo nama walitti naqe sobee nama olii gadi kaan godhe jireenya hawaasummaatiin qoodanii bullicha kufeen kaasanii fi cidha isaa hin naqanii jireenya hawaasummaa irraa adda baasanii qoodu. Nama ajjeesuu fi namni ajjeesuunis immoo yuu safuudha kan jedhame diingata nama ajjeese moo beeka nama ajjeese moo seera mataasaa qaba isa kanaaf gumaan taa'ee kaffalama. Sagaagaluun immoo namni dubartii namaas haa ta'u kan biraa sagaagale seeraan dhala iddoo kanatti akka seera kakuu machaatti dubartiinis baatamtee deemtee qullaashee akka yeroo sanitti saalli ishee hin gubata dhiirri immoo iyyuu akka kolaafamu ta'a. Inni amma dhumaa immoo kofa ummataa saaquu yookaan icciitii biyyaa baasuu dabarsee namni icciitii biyyaa baase namni icciitii biyyaa dabarse adabbii isa cimaadha kan irratti gaggeeffamu. Inni kunis maaltu ta'a karaa arfaniin guca qabatanii namni kun amma akka ammaa kana seerri tumame hin jiru seera kanaan kan bulaa turan seera kan kuumachaa kanaan iddoo afurii guca qabsiisanii iddoo cidiin jirutti erga mirkaneeffatanii nama kana icciitii sabaa baasuusaa erga mirkanaa'e akka namni lammatatti hin deebine iddoo cidiin jirutti geessaniitti guca arfaniin kaanii gubu. Namicha sana jechuudha. Namicha sana. Waggoota 570 itoo addaan hin citin yeroo 71ffaadhaaf sirri gadaa jalatti gaggeeffameera odaa bulluq jalatti. Kanaan immoo Oromoon addunyaadhaaf hagam utubuu dimokiraasii akka inni ta'e kan namatti agarsiisudha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa waa'een odaa bulluqii fi sirni asitti gaggeeffamu kan odeeffatameeti dhumu miti. Asittis abbaa gadaadha kan na bira jiran abbaa gadaa kan aanaa odaa bulluq obbo Namee Ayyaanoo jedhamu. Isaanis egaa yeroo ammaatti abbaa gadummaa isaaniitiin sirni kun dhalli dhalootaatiif akka darbu iddoo kanatti hojjetaa jiraachuu isaaniiti kan odeeffanne. Mee yeroo ammaattoo iddoo kanatti waan akkamiiti kan isaan geggeessaa jiran gara abbaa gadaa kanaatti isin deebisa. Ammas nu faana tura. Waan bulluqe waan odeessamee dhumu miti seenaa akka abboolii keenyaa fi akaakilii keenyaa dhageenyetti akka ija banannetti odaa bulluq bara xintiitiin qabee isa kaan obbolaan keenya abbootiin malkaa abbootiin gadaa ka'aniiru iddi iji keenya banatee iddi iji keenya argee immoo bulluq qaata bara Haayile Sillaasee intalli sooressaa ilmi xinnaan hin fuudhu ilma intala ciqaa ilmi hiyyeessaa hin fuudhu intala abbaa lafaa ilmi gabbaarii hin fuudhu sababii kanaatiin ka'ee xintiitiin jaarsoliin waldaa manguddootaa wal gahee maal goona jedhee tuumarra teenyee caawwaan beekaan wal filee maal goona dhalli namaa intalli namaa intalli hiyyeessaa lafatti hafte ilmi hiyyeessaa lafatti hafe maal goona jedhanii tuuma odaa bulluqitti akka gurri keenyaaf akka abboolii keenyaa dhageenyetti. Koottaatii akkaataatti intalli namaa fuutu tuma tumna jedhanii beekaan jaarsoliin koottaa namni intala isaa dhoowwate namni hintala namaa layya'e namni garba oliin jedhe namni zarii namaa qomoo namaa addaan layya'e maal haa ta'u namni hintala isaa dhoowwate namni hintala namaa xagaraa jaha jedhu xagaraa jaha dabarsee heerumsiise namni kana dabarsee fudhate hintala ilma gurraatti hintala saree gurraatti haa dhaltu. Saree gurraacha haadhashu jechuutiin tumni kun kanaan intalli namaa fi ilmi namaa wal fuudhaa turan waan jedhamuutiin seenaa abboolii irraa dhagahaa turre. Akkuma ta'etti kunis immoo amma geenyetti qaqqabannee amma argine kanatti odaa bulluq waggaa waggaatiin balattiinsa hin bahaa durbiin sirbitii dargaggeessi hin sirbaa fardiin garmaamaa jaartiin hin sirbitii jaarsi hin sirbaa aadaa qabaa. Malkaa waancaa gurguddaa fiduu biqila qulqulluu fiduu daadhii fiduu hanqabeenya isaa fidee addanatti yaa waaqayyoo ifatti nu baasi yaa bulluq ati hattuu nu keessaa baasi sobduu nu keessaa baasi unuu walitti jaalladhu dhala nuu baasi collee nuu baasi sangaa nuu baasi handhalate nuu guddisi jedhee malkaa kanarratti wal gahee seenaa isaa fi aadaa isaa tumsatee wal eebbisee kanaan galuusaa
anika kamman kakabiti kana argeera kabajamtota hordoftota kenya ega sinano dabulluk sinadu batami hinimne da waitajen mata masatin yu bakka kitabate dubifam sinate damam afulate farfatam sirne rechate waqefatam bakata kumafi waltayisi ummata itmirkana ojechun dendam kanafis sinnasti geefamaturin abbotin tumatu manir hundumtu walqita akajiratu inito ko gudda inito toko ikka saban gusanutu walin qodin walte kawalin bul akawol ammate walin jiratu kan ti debar famaturu te osati kan sa nutiman yubira endararje adantu enmararje argizi asitti ubutan kala ganfuren abba ademsa kan misom godina horro gudur wallagati lagati kana brajeran wajira daftur jimira ifana tura budambuluk udale gurguddo oromia tura budambuluk udale gurguddo oromia tibe kama shanan kesa tokko odankun paradurira kase oromo macca biratti wirtu amanti siyasaf ada tawtin ummata oromo tajajila turera odambuluk maqa nama bekama buluk waju dulacha kan jedamu kan gosa kudarfanurura moggaf beda makana mati bulluk waju nanu baraku afura furtami sadi oda kana unde sejedame ti afolikan ibsu raganis kan koratame jiru kanada odan bulluk wirtu amantif siyasa oromotae sirna bulchinsa oromota baldina gagesa katurefi qabiye kudarfan horro akasmas giddu gala ada elmanjawi mecati elmanjawi macha wagga sadde saddetin bakatti gadasani basanefi walakafu isa balit sasan odabuluketti akasmas kudarfan horro julin kudarfan horro qabiye tasibatanin oda kana kan bulchan kan egan kan kunusanefi hatan kan gesan kudarfan horroti akoli galatti odabulukin wakafnu gada macca jalatti imanjawi macca kan tajajila maturan sirna bulchisa siyasa amanti fi ada katureda kabjamto to dofto tekenya ega wajiri ada afturjimi kan gudne horro gudur wallaga hanga tokko sena odabulukin qorachu sada asira kanuti odefan mare don kuno kisome iddoti urumun ada sakana turcifat tokuma sakana jabefat ani dalutat safu fi dudda sagana masana kiddo barfatu mokato mato jita majiralat sekan ratta botin gada majedu ogeshi kuno yobira e darar ke madantu e namarar